Fidanii hima. Yoo lammeeffachuu barbaadde akka aadaa keessanitti Arsiirraa intala musliimaa tokko fuudhi. Haadha Eh? Haadha faaxee fuudhi wallaahi rabbi irraa argatta. Oo haadha faaxee hin danda'u dhisi. Maaf dadhabdama seenaayyuu si jalaa boosisaatti hin argine yuutuubii. An makiinaa guguddaa oofuu jaaladha malee shamarran guguddaa oofuu hin danda'u. Wallaahi waan waan ofii yoo fuute namarraa isin argatta rabbirraa isin Hidhiin ciniintee argitu hubattu na garagale. nyaattee kukkuttee gattee Shamarran jimmaa rabbitti nama dhiifattee rabbi natti fakkaate. Haqii shamarran jimmaa nama hin dhiisu dhuguma jette wallaahi. Rabbiin nama dhiifattanii raftanii. Ee du'aayii namatti kadhanna beektaa halkan kan rakaa lama salaanee. Kutaa biraatii fuudhuu wayya bakka akalaat godoloo ta'urra. Mee ana jaarsa naa barbaadaa bakka. Hin heerumtaa maa? Kumaan nama arrabsaa raas jalaa. Hin heerumtaa maa dhaabadhee na faaree maa raas minno garaa si nyaadhu an. Biyya gilee galte san hin dhabde. Bilisummaa foloo naa godhaa hundi keessan. Kuma aafina. Hundi keessan keessattuu ijoolleen dhiiraa singilii mucattiin diyaaspooraa haftaamii guddoodha foloo godhaa. Milkii kiyya harka of hin dadhabsiisin kan warra koree wajjin haasofne koomentii Hin jalatti heerumtaa bakka masjiida itayyaati sagalee ta'i jedhanii si hajajanii fi warra koree wajjin muzee faa wajjin jamaali faa wajjin dubbanne bar kalaas targagay koomentii kee agarre thank you karaa rabbii irratti nu jajjabeessuu keetiif ulfaadhu galatoom warra koree wajjin haasofne carrafne waa'ee masjiida itayyaa itti yaadaa irra karoora keessa galchaa irra Nu yaa fadakkirii dalagachuu keessaniif galatoomaa ulfaadhaa garuu bazzaa ko bazzaa comment hin arga taraa takka obaleete bar hidhin na dhukkuba malee iji na dhukkubaan jiru bar waan isin baresan hunda hin arga amma hidhin na dhukkubsate malee ijaa miti bar Ticiniin teessi. maal ta'e uummanni Ticiniin temoo? Maal bishaan dhudhuuyda sila coggaarraa qabdaa? Ay bishaan qabbanaa natti toleeti waaqa. Sima aslii hidhii kan keessa ciniinte moo inumaa maxammaxxe akkasitti. Hirriba keessa ta'uun oolu anuma agarra kama ganama hidhiin dhiisa erga. Wayne haadhoo koo. Altarrabkum ikkoo sagalee naa ta'e. Jamiilaalaa dhiifamaa diggittii koo jamu koo intala mootii dhiifama jedhiin deemi. Deemee moo asumarratti yoo dhiifamu gaafadhe malee kophaatti ishiin hin jettu wal lolla. Asitti uummata saalfatti hin diddu. Gaafadhu kaa amuma gaafadhu wallaahi. Maal jedhaa si biratti moo? Ee maal ta'a maan soddaa miti maa? An obboleettii miti. An ilaalcha soddummaa siin qabu bar sharrii sitti yaada. Laa laa sharrii natti yaadin. Ani koo akka soddaa soddaa guddaa akka qabnu tan si laala bar. Wallaahi. An waan baay'ee yaada bar. Hin yaadin hin Wallaahi hin argadhu. Laa wallaahi hin argattu. Ansi ijoollee jimmaa keessaa ija soddaatiin sin laalu garuu waan biraan yaada. Yaadin wallaahi hin argattu. Maa Hin argattu kaa gatii hin arganneef. Minno ati akkam akkamitti ani warra takkitti akka takkitti asandaaboo faa bilillee faa warra gurguddaa gurguddaa expired ta'e kanneen silaa bakka faayidaan qaban jedhee akka warra soddaatitti ilaala malee xixiqqoolee Inni qalbiin akka biraan na yaaddi. Qalbiin kee abadu inshaallah. Min ma baala asli. Eh? Maal irraa asitti sin eegaan asitti sin eennee. Akkam goona ree? Akka ana akka obboleettii keetiitti ilaala akka intala soddaa ta'etti. Akka obboleettii jaartii keetii akka hin ta'etti na ilaaleeti. Raanii beektaa? Raanii isii kam? Isii Amiiraa takka Amiira Imoo. Ee nan beekamti ni jirti Turkii. Sheekota jimma shamarran sheekota jimmaa keessaa isillee qalbiin ija sheekatiif ija soddaa ittiin nan laaltu. Waan akka isiif jecha masjiidatti deddeebi'ee salaatee shari'aan fa'aa osoo naa fidan jaartii lammaffaa akkas na qajeelti qalbiin. Fuudhi kataadha. Yoo ishii si jette fuudhe kan nama biraa hin beeku bar kan koo malee. Maal rakkoo qabamaa osoo saffaa duraatitti torbaanuma tokko wal jala salaatee naa fidanii bar. Warri soddaa nagaya nama rabbiiti nama Ammaaf rabbiin seenaan sodaatu keessa nama salaata qadaan goone Ata yoo nama yoo salaata qadaan goone kana shari'allee manatti hin fidanii hima. yoo lammeeffachuu barbaadde akka aadaa keessanitti arsiirraa intala musliimaa tokko fuudhi. Haadha Eh? haadha faaxee fuudhi wallaahi rabbi irraa argatta. Oo haadha faaxee hin danda'u dhisi. Maaf dadhabdama seenaayyuu si jalaa boosisaatti hin argina yuutuubii. An makiinaa guguddaa oofuu jaaladha malee shamarran guguddaa oofuu hin danda'u. Wallaahi waan waan ofii yoo fuute namarraa isin argatta rabbirraa isin argatta isinirraa isin argatta sii galee miti lafatti hafaatti isin jalaa. Laa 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 lafatti maal hafa abbo? Diyaaspooraan guutuun akkatti hiriira galee eeggataara. Eeggachuu maal godha ree ol galfachuudha malee. Toofaa. Amma waan heerumuuf karoora qabdu natti fakkaate bara kana keessa. Fatiyaanuu maashaallah sarratanya qaxaratti nu cinqaatti. Amma ijoollee hamattee booda natti hin kaasinii kottu bahi saree.